عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جميلة أنا أعرف جميلة لبو. رفتي أنتي نبغى تستعملي تأتي ست بريدة رفتي. يا برا هجسنا بوتني فجسنا كل بدل لا دوتي بربرو فم فندرا قهوة أنت وانا تبري جميلة أنا في هاتي كلمة تلاقي بداسو سورة جرو ما ودان mana bananne uuje daabul leemi إيه بقى قهوة بقى كاس وانا قلني بقى ون إمرجنسي فاتي قهوة قد دفت هواني كل هوا wallahi hunda isaaniitu ummata keenya galateeffachuu barbaada. Dhafaaxeetiyyaa wallahi dhukkubni naman ajjeesne hammeenyaa fi nama jaalatuuf kaan addaan baasa. Dhugaadha. Ani ganamas dubbataa ture odaan faati ijoolleen teenya bakka jirtutti namni baay'een bakka jirutti dhuguma haadha faatee akka jedhan kanaan akka hin taane nu hunduu hin beekna. Even keessumaanuu wayita walii bilbillu akkaataa itti walitti haasoytu akkaataa sirna itti haasoytu qabda. Haati faatee ta keessaatii fi ta alaa tokkoo miti nu hin beeknedha. Hagasii boo'inu ragaa bahaa turre dhuguma. Wanti tokko namatti dhagahama waan hin taane yoo namatti maxxansan yeroo tokko kijibnillee yoo baay'isan dhugaa fakkeessuuf deeman jira. Namni si beekuu fi uummanni Oromoo kasi jaalatu baay'eedha. Warroota asirra jiran Osmee fa'as keessattuu Fatii fa'a. Wallaahi eenyumaayyuu jechuu hin danda'u. Aadaa nama hagana si jaalatu qabda keessattuu kiyyaa kaleessa kiyyaa jala taa'ee boo'e wallaahi ani isii bilbilaa ture argiteerta. Silkii biraa qabda ittee haati badhollee na gaafataa turte. Silkiin tokkoon hojjetu ka hojjetuun kaastu jedhaanii ture. Kanaaf lubbuuti wanti xiqqoon akkasiin boochisne hin beekna. Wanti martuu waan dabru. Waan namni siin jedhu akka ati hin qabne namuun beeka. Nama gorsaa waan akkasii sirraa hin yaadamu hin beekna nu hundinuu. Garuu akkuma jedhan sanillee dhuguma haadha faatee wannuma nama afoo dhaabattee ganzama isiillee yoo namni nyaate biyyattis alattis nama qabda ati. Waan si boochisu hin qabdu. Wallaahi yoo hadha beekne hadha bakka buusa jedhaa turre nu hundinuu. Maaliif ganzamni illee si boochisaaf osoo hin ta'in yoo akka tasaallee nama bira waa kaawwattee wanti amaanaa kuni jaalalaafuu waa nama bira kaawwatanii namni sun onnee si cabseenne waan maraa haasaa turre maraayyuu taatu ati ummata kana qabdaa wanti xiqqoo na aarsitee osoo bilbilallee na jalaa kaastee kasi dhukkubuuf kasi fiyuun irratti sii dabalu kan nama afoo dhuftee boottisan wanti nu hundayyuu mataa gadi nu qabe sani uma fe'ee yoo taate mana kee cufattee ati asirraa namni akkasi arge kanaan si himaa zarii guddaarraa baatee maatii gugurdaarraa baatee fira qabdaa aanaa qabdaa aalii qabdaa sii galee namni marti si jaalataa achi keessa namni maana jibba jechuu hin dandeettu. Gizee tokko beeytaa yoo asirratti haasoytu namni sin beeku keessa keetii fi akka ati itti guddatte maatii ati irraa baate namoota si kalaalutu si beeka waan ta'eef boo'insi kee ka asirraa sun xiqqoo mooraalii na tuqee jiraan wanti xiqqoollee na boochise san osoo waan feete taate haati faatee asirratti hin bootti hin yaadu'an maaliif ati nama dhuka qabu nama waan hundaa beeku waan dhufus beeyta waan dabres beeyta ormi kanaan jechuudha wanti xiqqoon sin boochisu. Jennee yaanna wantuma guddaa yoo itti dhufu ammoo nama obsitee dabritu inni waan yaannuuf xiqqoo keessi kennan nu tuqamee gaddinee sunillee hin dabraa wanti ati hin dabarsinee hin jiru. Jajjaba waan taateef rifanne namoonni si jaalatan ammoo baay'ee rifatanii jiranii kunillee ka oduu sobaa oofuu hin beeknanu ati maal akka taate. Wanna akkana nama kaanu dubartiyyuu wayita wajjiin haasoytu akkaataa itti haasoytu beekna keessaa warri sii bilbilu waan ta'eef ani hin shakkine guyyaa tokko wallaahi guyyaa tokko hin shakkine kolfaa ture
haadha faatee moo jedhe osoo taate iyyuu wanni akkasiin gadi sin baasee akkasin boochisen illee hin beekaan osoo ta'e iyyuu osoo ta'e wanti akkasii akka ati qoshaashatti lakkoo hin beekaa bara osoo ta'e siin jedha kan hin ta'in dhiisi garuu wannummaan fe'ee yoo si tokko ati nama asirra baatee boottu jedhee sin dheene saniif xiqqoo sitti aare waan si baase ammootu yoo situ beekaa lubbuutiyyaa nama baay'ee si jaalata duuba kee argine si miti nutu arge duuba kee waan ta'eef amma achi waan fe'ee yoo ta'e wannummaan feeti keessaan fixadhu malee osoo namni si rifachiise kun waasi godhe gadi baatee akkan himan gadi baatee miidiyaarratti wanti ani si gorsu akka obboleeyyummaatitti akka nama si jaalatuutitti akka nama si wajjin jiraatuutitti osoo waan fe'e ta'e namootatti himi namoonni si haa hiikanii yoo ta'uu baate namoonni ati jaalattu deebii keessii deebsan kanaan ala gadi baatee booyuu miti dhimmichayyuu hin kaasanii namoota itti himachuu qabdutti himadhu yoo waayyuu jiraatan jechuudhaaf ani wanti beeku hin jiru kanaan ala wanta ati dhabde san ummata hadda si jaalatee si booyuu kanatu si deebisa kaleessallee ummatuma kana qabda haddallee ummatuma kana qabda waan jaalalli keessii dabale malee waan sirraa dhate hin qabu hunda keessanuu ummata Oromoo isin galateeffadhaa wallaahi waan baay'ee argee nuufuu humna nuu taate adaa gaafa nutu kan dubartii wal bira dhaabannaa jedhaa turre hagana rabbii warra isiidhaaf dhaabatees rabbi isin haa dhaabatu galatoomaa osumee kiyya galatoomi waan baay'ee argaa ture hundi keessan warri as jala jirtanis gubbaa jirtanis galatoomaa Oma wanti taatu wanti sirraa wannoo jedhu hin jiru lammata garuu asirra dhuftee booyuu miti haadha faatee illa fuula akkanaatu arguun barbaadu haadha faatee bashaasha san ta yoo dhuftu kolfitu san ta nama qarqaartu san ta nama dhaabattu san meeta bakka kana deema akkas godhaa jettu san nama ajajju san barbaada malee taasirraa fuulli kee gurraacha'ee kiyyaa fi biraazarii xiqqaa kaleessa osoo argite anjara jala taa'ee itti ol seenuu sodaadhee booyaa ture wallaahi kanaaf namallee naasisiisini wanti dhumu keessaan dhuma asirrallee hin fidini ulfaadhoo atillee galatoomi ani kanuma siin jedha hundi keessanuu galatoomaa jedha. Okay, ulfaadhu jamuuti yamaniraadhu thank you galatooma guys follow godha Jamila follow godha Jamilaan dubartii jabduu nu qabnu nama qaaliidha ammas warri biyya keessatti si'oosii waan garagaraa barachuu barbaaddanis paasapoora baafachuu barbaaddanis maal jechuu barbaaddanis Jamila dubbisaa Jamila dhiyaadha isiniin jedha Jamilaan nama jabduu nuti qabnu keessaa nama tokko nama karaa hundaanuu isin gargaaruu dandeettu